video darbe keessatti akkamitti akka Plotagon gabbuufannee akkasumas siitingiilee isaa edit itti gorannu isinitti agarsiiseetiin ture. Video masan keessatti akkamitti akka kaaffee haggootanii baasanii fi akkasumas wantoota takka takka akkaan isinitti agarsiisu waadaa isiniif galeetiin ture. Egaa guyyaa har'aan tana akkamitti akka kaaffee haggoonee baafannu akkasumas akkamitti sagalee teenya jalatti waraabna ichiin booda gabbuufannu akkasumas akka itti nama tolfannu waa hedduu takka video kana keessa kan jiru. So video duraa TV kana yoo laaltan haruma salphaadhaan kaartoonii bifa barbaadaniin dalagachuu ni dandeessanii. Egaa video lamaan kanaan kaartooniin ni dhumata jee yaadu maaliif jennaan wanti takka takka irraa hafuu maltu waan ta'eef so wanta isin rakkise yoo jiraate koomentii naa godhuudhaan ani immoo koomentii teessan ilaalee wanta isin dhibu asirratti isiniif ni maxxansa. Egaa laayikiin seekondii muraasa isinitti furata garuu anaaf jajjabina waan ta'eef laayikii tuquudhaan jalqaba. Egaa video duraa keessatti sirreessinee jirra waan taateef amma waan takka sirreessuun nu hin barbaachisu. So Plotagon keenya keessanii seenna. Egaa erga seenneen booda gama jalaa kanarratti danjee nuu mul'achuu hin qabu. Yoo danjee ammallee itti dalaguu hin dandeenyu jechuudha. Irra deebitanii haalaan isinitti agarsiisan sirreeffachuu ni dandeessanii. Yoo isin hin galle immoo gama Telegram kiyyaatiin dhufuudhaan nagaafachuu ni dandeessanii. So lakkoofsa kiyyaa immoo description box YouTube jala ni jira. Akkasumas baay'ee TikTok jala isin hirkattu. Egaa haga 100 raquunee hedduu takka 30-25 jee booda deebuu mala rakkoo hin qabu kuni. Achiin booda immoo kaaffeen amma haala argaa jirtan kanaan takka malee hundinuu hin banamtu. Create video bakkeetu tanarraniitu ina ergaa sirratu hin booda kaaffee haariyaatu nu dhufa. So amma haaree tan odoo hin taane guutuu barbaanna waan taateef amma gaanoo aktar bakkeetu tanarra tuqee isinitti haa agarsiisu. Kaaffeen tun hundi maalirraa barbaaddi maallaqa narraa barbaaddi jechuudha. Maallaqa kana yoom duraalee yoom Play Store keessaa gabaadhee kaaffee tana hunda bitachuun hin danda'a. So amma maallaqaan bituun nu hin barbaachisu. Maaliif jennaan bilaashittuu haggoonee baasuu ni dandeenya waan ta'eef maallaqaan bituun gonkumaa nu hin barbaachisu jechuudha. Amma gaanoo aktar tanarra yeroo tuynu nama nu barbaachisa. So new character bakkeetu mallattoo pilaasii tanarra ni tuyna. Asirratti amma dhalaa irra jira dhiirarrattis deeffattanii dalaguu ni dandeessanii. So amma female bakkeetu tanarratti dhalaa irra jira male irra tuqee isinitti agarsiisu. Amma dhiira irratti naa deebi'ee jira. So bakka mataa tanarra yeroon tuqee fuula kaniin barbaadetti qayyaruu ni danda'a. So haala argaa jirtan kanaan fuulli ka barbaadametti qayyarama. Egaa appilikeeshiniin kun hedduu takka isin fayyada jeegatii yaadu video kana laayik godhuudhaan appilikeeshinoota akkanaa hedduutu jira. San hunda isinii qabadheetiin dhufa. So amma bakka rifeensa irra haa tuynu. Amma bakka rifeensaa tanarra yeroo tuynu rifeensi eenaa hedduutu nu dhufa. So as keessaa kan barbaanne irra kaayannee dalaguu ni dandeenya. Amma gaa oroofan fakkeessee isinitti agarsiisu. Kun haala argaa jirtan amma rifeensa oroofan irra tuqeetiin jira. Akkasumas fuulinis kasaan na fakkaata amma fuula isaa irraas tuqeetiin jira. Rifeensaas akkasaatti addeesseetiin jira jechuudha. Egaa amma nyaararra haa tuqu. Garuu namoota barbaadan fakkeessitanii dalaguu ni dandeessanii. Amma af karoora yeroon tuqu. Amma asirraan tuqaa kun haala argaa jirtaniin akkanatti irratti godhadheetiin jira. Isa fakkeesseetiin jira jechuudha. Amma bakka nyaaraa fi akkasuma ija keessaati akkasumas lipstick hidhii jechuudha. So as keessa akka barbaannetti irratti godhachuu ni dandeenya. Amma asirratti bakka maanzaraa akkasuma koofiyoota garagaraati. Koofiyoonni kunis hedduun isaa maallaqa barbaada garuu takka takka firiin ni jira. So firii irratti godhachuu ni dandeenya. Kanallee haggoonee baasuu ni dandeenya. Viidiyoo kana hanga xumuraa ilaaluudhaan haggootanii baasuu ni dandeessanii. Achiin booda gaa amma mallattoo shamizaa tanarra tuquudhaan as keessaa tishartii feene akkasuma shamizaa fi jaaketaan gurguddaan gattee jiruuf as keessaa wanta barbaanne irratti godhuu ni dandeenya. Akkasuma ammas yeroo tishartii kanarra tuynu bifa qayyaruu ni dandeenya. Amma kun bifa isaati jechuudha. Amma haala argaa jirtaniin bifa barbaannetti qayyarachuu ni dandeenya. Egaa appilikeeshina kanaa yoonii fi viidiyoo daleedanii YouTube irratti gadhiisan YouTubein keessan yeroo xiqqoo keessatti isinii guddata. Akkasumas maallaqa YouTube irraa harkachuu ittiin ni dandeessanii. Amma gaa asirratti kofoo irra tuqee isinitti agarsiisu. So amma kofoo irra tuyne jira. Kofoo tana qalama tan barbaanne irratti qayyaruu ni dandeenya. Amma haala argaa jirtan kanaan gurraattii irra jirti. Qalama tan barbaanne irratti qayyaruu dandeenya. Kofoo bal'oo yoonii fi barbaanne bal'isnee godhuu ni dandeenya. Qalloo barbaanne godhuu dandeenya. Akkasumas waa hedduu dhagaa haas keessatti godhuu dandeenyu. Kofoo gabaabduu akkasuma kofoo dheertuu fi akkasumas gurdiiwwan garagaraa as keessa ni jirani. Hunda keessaa yoo dhalaan dalaguu barbaadan irratti godhachuu ni dandeessa. Yoo dhiiraan godhachuu barbaadanis irratti godhachuu ni dandeessanii. Amma kuni kopheedha. So kophee tana keessaa tan barbaanne irratti godhuu dandeenya. Takka takka immoo maallaqa sanis haggootanii baasuu ni dandeessanii. Egaa hedduu takka salphoodha haggooruu nama hin dibdu. Egaa amma haala argaa jirtanii lakaarsii miilaatti ni jira. So amma bakka koomentii tanarra tuqee isinitti agarsiisu. So koomentii tanarra yeroon tuqee herrega tuqu afaan inni dubbata. Egaa amma haala argaa jirtan kana harka sochoosaa jira. So as keessa harkaas akka barbaanne godhuu ni dandeenya. Egaa jaaloojuus ittiin dalaguu akkasumas oroofan ittiin dalaguun tolfachuu ni dandeenya. Egaa beeksisni inni fidu isa kanaadha. So beeksisa kanaatu isaaf faayidaa qaba. Akkuma agartan beeksisni sekondii 5 hin caalu. Amma haala argaa jirtan kanaan sekondii 5 keessatti beeksifni irraa badaa. Akka itti irraa balleessa yoo barbaadan koomentii yalan akaawwadhaan immoo deeqaa xiqqoo keessatti akkamitti akka beeksisee irraa dhabamsiisuu dandeessan isinii qabaddeetiin dhufa. Egaa amma nama tolfanne kanarra yeroo gotiinu haala kanaan nuuf ta'a. Egaa amma tuni tan duwwaatuun kaaffee jamti.
So amma nama kana haasa'ee isinitti agarsiisu bakka koomantii fakkaatu tanarranii tuytanii asiin booda immoo bakkaan xiyye isinitti qabu tanarra tuytanii so nama lamoota namni lamaanuu asitti ni jira lamaan keessaa kan barbaanne haasa'uu dandeenya amma kun nama tokko waan ta'eef namni biraa hin jiru so asirraa bakka mallattoo riikardii audiyoo tanarra tuyinaa isa kanatti haasa'uu barbaanne asiin booda immoo asirra bakka riikardii tanarra tuyineetti sagalee teenyetti haasa'inaa so sagalee teessan ammoo kaapkattiidhaan edit gootanii qallisuu akkasuma qayyaruu ni dandeessanii egaa san hedduu takka salphaadha qayyaruun nama hin dhibu amma gaa sagalee teenye tana yeroo fi gooneen booda ni dhaggeeffannaa akka likkeetteette amma haala argaa jirtan kanaan sagaleen tiyyee likkitti dubbachaa jirti asiin booda immoo yoo barbaanne irra deebinee itti guuttachuu dandeenya kan inni danda'u garuu daqiiqaa takkitti gabbuufattan achiin booda ammas daqiiqaa biraatti aansuu ni dandeessanii haala argaa jirtan kanaa yoo itti dabaluu barbaannes irra tuyneetuma itti daballaa yoo qayyaruu barbaanne irraa baanee itti deebuu dandeenya achiin booda immoo yoo ifi dhaggeeffachuu barbaannes asiin dhaggeeffannaa kun rakkoo hin qabu kun waan nama hedduu hin rakkisu jeetii yaada asiin booda erga dhaggeeffanneen booda amma haala argaa jirtu kanaan dubbachaa jira asiin booda mallattoo raayit PC giriinii qabdu sanarra ni tuyna so asirratti gaa waa hedduutu jira amma gaa dhaggeeffattanii isinitti agarsiisu bakka mallattoo viidiyoo sanirra ni tuytanii asiin booda gaa sagalee waan hin dhagaamneef ol kaaseetiin isinitti agarsiisa amma haala argaa jirtan kanaan dubbachaa jira jechuudha yoo buufachuu barbaanne gama gubbaaraan buufannaa garuu weetarmaarkii wanta dho'isanii isinitti agarsiisa so weetarmaarkii odisanii rakkoo hin qabu asiin booda immoo sagalee tanaasuma keessaan xiqqeessuu dandeenya amma haala argaa jirtan kana yeroo fi asirra tuyne sagalee itti achi bunnu maal ta'a sagaleen tun ni xiqqaatti yeroo irra tuynu sagaleen tiyyeen ni xiqqaatti jechuudha egaa appilikeeshina kana waa hedduu takka dalaguu ni dandeessanii so amma bakka viidiyoo tanarra yeroo tuynu sagaleen tiyyee hedduu malee xiqqaatti yoo guddisuu barbaadan booda ni ooftu yoo immoo sagalee dhabamsiisuu barbaadan gama gubbaa san duubatti ni deebistanii egaa bal'inaan appilikeeshina kana isiniin garsiisa arrammoo akkamitti akka nama tolfatanii fi akkamitti akka viidiyoo dalaganii fi akkasuma ammaas akkamitti akka kaaffee godhanii fi akkasuma ammaas akka namoota takka maallaqa qabu karaa maallaqa hin ta'iniin godhan waan isinitti agarsiisuu deemu egaa viidiyoon tun hedduu gabaabduraa viidiyoo tana laaltanii ittiin dalaguu ni dandeessanii egaa bal'inni appilikeeshina kanaa hundumuu ilaa viidiyoo 2-3 ni caala yaada amma booda garuu viidiyoo takka irratti isinirraa fixuun hin danda'a asiin booda immoo appilikeeshinoota biraa hedduutu jira so appilikeeshinoota biraatiin isinitti agarsiisa amma gaa nama lama goonee isinitti agarsiisu nama biraa kireet godhee isinitti agarsiisu bakka mallattoo kireet kanarra tuyna amma haala argaa jirtaniin nama haa godhachuu jechuudha so boorsaan kunii fi akkasuma ammas koofiyaan akka nama dhaawamee fakkaatu tun maallaqaan malee hin bitamtu tana yeroo harkattan akkan gootanii gama gubbaa sanirra tuytaniiti irraa baatan malee nama qayyaruu hin qabdan maaliif jennaan bilaashitti haa gootanii baaftan haa jechuun akka kana yeroo irra tuytan akka kanaan isinii baasa achiin booda immoo isin irraa deebifatanii dhibbootatti hambisanii yoo fuula isaa qayyaruu barbaadan fuula isaa asumaan qayyarachuu ni dandeessanii haa jechuun akkana haa gizee gootan keessaan barbaadaniiti isinii dhufa isin immoo irraa deebuudhaan waan barbaadan keessatti hin argattan jeetii yaada amma jaalojuus godhee isinitti agarsiisu so rifeensi jaalojuus isa kana natti fakkaata fuulli isaa immoo gurraacha natti fakkaata asiin booda immoo hareeda isaa ni ilaalla so inni yoo hareeda hin qabu ta'e eksii irra goonee irraa balleessuu dandeenya qullaa godhuu dandeenya akkasuma ammas mataas yeroo goonu rifeensa jechuudha eksii yoo goonee rifeensi irraa badeetii mooluu tahaa jechuudha so ammallee manzara isinitti agarsiisu manzaraan as keessaan gaa guutuun boodaan maallaqa jechuudha so isii sana ammoo yeroon fi seentanii irraa baatan manzaraan adda addaatii fi akkasuma ammas wanti maallaqaan bitamtu hedduun bilaashitti isinii dhufti hofoo qayyaruu barbaanne gama jalaa kanarraa tuyne kilarii isinii qayyarra so isa sochoosuu barbaanne immoo akkana goggoone iskiriina yeroon fi tuyne ni sosocho'aa jechuudha asiin booda immoo kopheedha kanagaa reefuun tana isinitti agarsiiseen jira isin hin dhibu jeetii yaada so maal argaa jirtan yeroon fi akkanatti harkaan sosochoofnu achi ni soso'a egaa asirraa waa hedduu takkaan isin barsiisa thumbnail ammoo as keessaan screenshot godhanii tolchitanii appilikeeshina kana itti fayyadama isaa barbaadan arraaf appilikeeshinii itti fayyadamaa fi akkasuma ammas kaaffee godhanii fi nama tolfachuu akkasuma ammas viidiyoo itti waraabuun isinitti agarsiisaa jira garuu immoo wanta takka tan irrattutu jira egaa viidiyoon dheerachuu mala waan ta'eef paartii itti aanu irratti yoo barbaadan qofaan isinitti agarsiisa yoo hin barbaanne immoo wanta biraa isin barsiisuu hin danda'a fuulaan ol baanii yuutuubii dalaguu caalaa sanaa yoo daleedan hedduu takka isin fayyada jeetii yaada taratti haasa'ee isinitti agarsiisu takkatti jechuudha so gubbaarraa tuytan isa gama cinaa kana bitaarratti argamu kanaadha gama jalaa tuytan ammoo isa kaan mataan hidhame sanii isaan lamaanuu haasa'uun ni danda'ama egaa amma takkatti yoo tuytan tokko taa'ee dhaggeeffata tokko immoo itti haasa'a akka jaalojis jechuudha so amma jaalojis haasa'utti jira garuu immoo orofan taa'ee dhaggeeffachuu jira jechuudha egaa amma haala kanaan dalaguu ni dandeenya amma akka itti kaaffee haa gootan isinitti agarsiisu egaa beeksisa ammoo dafee isinitti hin fidu maaliif dafee isinitti hin finne isiniituu keessa tura waan ta'eef beeksisa dafee isinitti hin fidu garuu beeksisa
haaluma asirratti agartan kana sekoondii 5 waan hin caalledha. Egaa kun rakkoo hin qabu. Yoo isin fayyade immoo beeksisa keessa seentanii gabbuufachuu ni dandeessanii. Yoo isin hin fayyadne immoo dhiisuu ni dandeessanii. Egaa beeksisa kanaatu irra guddaa abbaa appilikeeshinii kanaa fayyada malee daataan keessan hedduu karaa asirraa fayyadamtan hedduu hin fayyadu. Beeksisni doolaara isaaf lakkaa'uu mala waan ta'eef asirratti beeksisa hedhaa jechuudha. Firaa cufuunis ni danda'ama. Amma kireet viidiyoo bakkeetu tanarraa tuynu. Haala argaa jirtaniin kaaffee nu dhufte. Haalli kaaffee haakitti godhan haala kanaa jechuudha. Amma kaaffeen tun gama gubbaarratti yoo gartan maallaqaan bitamtu. Garuu immoo yeroon isin kireet viidiyoo irra tuqu kaaffeen bilaashitti naaf gufti gama gubbaarra tuqeetiin irraa bahaa jechuudha. Amma haala argaa jirtan kanaan kaaffeen asin naatessee jirti. Asiin booda ammas kireet viidiyoo irraan tuqa. So ammas kaaffee biraatiin argadha. Yeroo irra tuqu kaaffeen tunis tan maallaqaan bitamtu. Haak jechuun akka kana isinii galuu qabdi jeetii yaada. Egaa haak jechuun akka kana gama gubbaarra yeroon tuqu asitti naaf teenanii dalagachuu ni danda'a jechuudha. Hanga xumuraawwan alaaltaan harkachuu ni dandeessanii. Egaa tun ammoo kaaffeen tan maallaqaatii miti. Takka ol keessa laaqamtee isiniif dhufti. Sarraqqoo hin qabu bira dabarfataniituma tan barbaadan gaafa isinii dhuftutti immoo gama gubbaarra tuytanii irraa baatan achiin booda haggootanii jirtan jechuudha. Asiin booda immoo kaaffeen san isin jalaa hin deemtu. Egaa appilikeeshiniin kan kana fakkaatu xiqqishoo kana hin ga'u malee ni jira. Akkaatteenii fi wanti hundi bilaashii ni jira. Sangaa appilikeeshinii pileestoorumarraa gabbuufatanii wanta sirreessanii fi kunkunis hin jiru. Yoo barbaadan ammoo viidiyoo itti aanu irratti isiniif appilikeeshina sana itti fayyadama isaatii fi waa hunda qabaddeetiin isinii dhufa. Egaa appilikeeshinii sanis akkuma kanaatti kaaffeen isaatii fi wanti hundi bilaashii. Amma haala argaa jirtaniin kaaffeen tunis bilaashinaaf dhufti. Asiin booda kireet viidiyoo yeroon tokko kaaffee biraatiin argadha. So lama deebitee isiniif dhufuu dandeessi. Irraa baasaniituma firaa qoosii dandeessanii. Egaa ammas kaaffee reefuun taana ani irratti dalagedha. Kaaffeen tun maallaqaan malee hin bitamtu. Haala gubbaarratti argaa jirtan kanaan yeroon ifi achirra tuyne gama gubbaarra tuynu haggoonii jirra gama gubbaarratti nuuf teessi. Asiin booda ammoo maallaqaan dalaguu nu hin barbaachisu. Maaliif jennaan keessaa baafannee jira waan ta'eef yeroo amma kireet viidiyoo irra tuynu viidiyoo ittiin kireet godhuu ni dandeenya. Egaa kaaffee reefuun taanaa sanirra yeroo tuynu viidiyoo ittiin kireet godhuu ni dandeenya. Egaa obbaleewwan viidiyoon keenya kan kaaffee itti haggodhanii fi akkasumas kan nama itti tolchanii fi kan Plotagonii kana fakkaata. Amma buufachuu barbaanne gama gubbaa sanirra ni tuyna. Asiin booda ammoo daayiloot viidiyoo tanarra tuyneeti. Ispoortii gama gubbaatii fi tan gama jalaa irratti argamtu sanarraa tan barbaanne tuquu dandeenya. Tan barbaanne irratti nu buuti. Tuni rakkoo hin qabu. Gubbaarra yoo barbaanne ni buufanna. Jalaarra yoo barbaannes ni buufanna. Asiin booda ammoo yeroonii fi parsantii dhibba irra dhaqu danii fi sheer nutti fida. So sheer tokko hin qabnu. Dan yeroo goonut gaalaarii keessatti nu bu'a. Gaalaarii keessatti eeganuu immoo sagalee teenyaas akkamitti akka qulqulleeffannu. Even bakka namni nu biraa iyyutti illee yoo fi haasofne sagalee teenya akkamitti akka qulqulleeffatanii isinitti agarsiisa. Egaa kana booda viidiyoo editingiin jalqabu deemu waan ta'eef chaanalii kana subscribe godhuudhaan viidiyoo editingiitti fayyadamuu ni dandeessanii. Egaa yeroo ifi asirra tuytan as keessatti nuuf gobbu'ee jira. Akkamitti akka edit gootanii fi akkasumas viidiyoo editingii bifa hedduun waan isinitti agarsiisu deemuuf chaanalii kana subscribe godhuudhaan akka viidiyoon kun nama bira geessuuf ammoo viidiyoo kana share gochuu hin dagatinaa jecha. Asirraan amma watermarkiin tun booda irratti ni hafti. Tan ammoo kaapkattee keessaan irraa balleessuu ni dandeessanii. Egaa obbaleewwan barnoonni keenya kanarraa qabannee dhufne kana fakkaata. Haga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan nuuf tura.